Yaushin guddaa galateeffannaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii sa'a kanaa waliin an hawwiita affisaatii hanga xumuraatti nu waliin tura. Bara 2010 irraa eegalee hojiileen damee faayinaansiin hojjetaman bu'aa gaarii galmeessuusa ministeerri muummee dooktar Abiy Ahmad ibsan. Bara 2010 galiin taaksii irraa argamu birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 29 ture. Bara 2012 tti 136 dabaluun birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 11 qaqqabu fuula feesbuukii isaaniin ibsaniiru. Ga'een liqii damee dhuunfaa bara 2010 144 gadi kan ture. Bara 2012 lamatti 64 ol guddachuu isaas eeraniiru. Itoophiyaa fi baankiin addunyaa waliigaltee liqaa doolaara Ameerikaa miiliyoona 200 yookaan birrii biiliyoona 8.4 mallatteessuu isaa ministeerri maallaqaa beeksise. Maallaqichi jalqabarratti karoora Itoophiyaan waggaa 10 qabatteef tumsa olaanaa kan taasisuu fi dinagdee dijitaalaa hojiirra oolchuuf kan oolu ta'uun isaas ibsameera. Kunis moggaasni piroojektii faawundeeshinii dijitaalaa Itoophiyaa jedhamu kan laatamee fi liqaa maallaqichaan hojiirra oolchuuf piroojektii qabame ta'uun isaas ibsameera. Bara faranjoota eebila 21 hanga onkoloolessa 30-26 jechuumsi hanga waggaa 5 kan turu ta'uu ragaan ministeera maallaqaa irraa argame ni mul'isa. Waliigaltee liqichaa ministeera maallaqaa Abiy Ahmad Shidee fi baankii addunyaatti bakka bu'aan Afrikaa kibbaa Osmaan Diyoon mallatteessaniiru. Itoophiyaatti sirna gabaa albuudaa ammayyeessuuf kan dandeessu ministeerri albuudaa fi boba'aa fi oomishni gabaa Itoophiyaa sanada waliigaltee mallatteessan. Waliigaltichaa ministeera albuudaa fi boba'aa injiinar Taakkala Uumaa fi daayireektarri olaanaan gabaa oomisha Itoophiyaa obbo Wandimmaagany Nagaraa mallatteessaniiru. Waliigaltichi sirna gabaa albuudaa biyyattii ammayyeessuun qooda fudhattoota fayyadamoo kan taasisu ta'u injiinar Taakkala Uumaa himaniiru. Alargeerratti waa lama dabaladheeti yaadannaa waliin mallatteessanu tokko oomisha warqee yoo ilaaltanii warri namni warqee oomishee kallattumaan daldala Itoophiyaatitti baankii daldala Itoophiyaatti achumatti gurgurata. Sadarkaa isaa adda baasuun qulqullina isaa adda baasuun kan ministeera keenyaa yoo ta'u malee kan bitummoo baankii biyyoolessa biyyaati. Kanaaf namni warqee oomishu otoo rakkatiin deemee gurgurachaa namni. Oomisha kana oomishu keessuma safaa Awurooppaa fi Emeraaldii kan jedhu keessuma Oromiyaa Gujii Booranatti kan argamuu fi naannoo kaaba biyya keenyaatti naannoo Tigraayi fi Amaaraatti kan argamu warri kana oomishu iddootti gurguruu hin qabu. Kanaaf akkuma oomisha warqee sanaa iddootti gurguran akka argatan ISX'n filatamee jira. ISX'n kanaan dura hojii qonnaa guddaa hojjechaa jira. Gurguree jira bunas kan akkasiis gurguree waan jiruu fi muuxannoo qaban irraa kaasne warri dargaggeessi kana oomishee iddootti gurguru yoo argaate oomisha san dabala. Namni hojiin argataa maallaqan argataa walitti hidhame immoo hojiiwwan alargee ammaaf albuuda irratti guddachaa jiru kun kan walitti hidhame alargeen keenya maallaqni biyya alaarraa argannus hin guddataadha. Walitti hidhame tokko warri oomishan maallaqa gaarii argatu iddootti gurguran hin argatu. Lama akka biyyaatti alargeen keenya hin guddataa sadarkaa guddaadhaan amma albuurni dursaa jira hojiiwwan qonnaa adda addaa iyyuu. Kana gaafatti daballee fi karaa ISX'n nama hojii guddaa hojjetu kana iddootti gurguran arganne. Warri oomishus onneedhaan oomishu iddootti gurguranis hin dhabanii walakkaa kanatti immoo dallaalaan akkasii faldaadan akkasii oomisha jaraa fi bu'aa jaraa walakkaatti hin fudhatu jechaadha. Kanaaf hin oomishu geessaniitu itti gurguru akkuma hojiiwwan warqee fi hojiiwwan qonnaa gurguru sanatti haala mijataatu uumamaa kanaaf kan ISX'n filatame jechaadha. Daayireektarri olaanaan gabaa oomisha Itoophiyaa obbo Wandimmaagany Nagaraa Itoophiyaan albuuda irratti xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu eeruun sharafa alaa biyyattiin argattus guddisuuf bu'aa qabeessa ni taasisa jedhan. Karoora biyyi keenya karoorfattee jirtu keessumaa albuudarraa xiyyeeffannoon addaa kenname irratti hojjetamaa jira. Sharafa biyya alaa akka biyyaatti argannu guddisuudhaaf. Home grown economy reform irratti kallattii kenname keessaa tokko tuurizimii fi albuudallee bal'isanii guddisaa deemu biyyi keenya sarraa galii isheen argattu guddisaa deemuudha waan ta'eef sirni kun gaafa diriiru sirna qabeessa ta'a. Sirna qabeessa gaafa ta'aa deemu warri oomishas immoo jajjabaatanii abdii argatanii oomisha isaanii akka isaan guddisan taasisa galiin warra oomishuu guddataa deema.
akabiyatis galin guddachadeema sharaf biyala nu yarganus yeroda yerotti guddachadeema yichu dollari america kumni ibatoko fi kumni kudanni serana la daddabar famature to anno jalaole orrofi commissioni policy magala finfine fi tayajlawde fanno fi nagenya biyale sata sanin dollari america kumni ibitoko fi kumni kudan serana la daddabar famature to anno jalaole ra akka ibsa commissioner commissioni chatti dollari to anna jalaole kum magala finfine kuta magala ekka bakka lambarat jedami waamamu bufata konkolata kesetda mallekichi ero ummatan commissioni policy magala finnefi tayajlo de fannofi nagenya biyolessa ordofi wolo taasaninis to atamira egan kabajamtota dawoto takenya ode fannon businessi sa kanaf qabanne dufne kanengamma tadawotan ture nu dawochu kesanif galatar gadda